Ishee tokkotu nama midhaan gurguru yookaan qamadii gurgura. Osoo taa'ee qamadii gurguru intalti bareedduun takka qamadii bitachuuf itti dhufte. Akkuma dhuftee qamadiin tun meeqa jetteeniin qamadii tanarra bareedduun qaba mana ol seeni jeen. Namtittii harka qabe. Gizee harka qabu namtittii rifatee takkana laaltee isa namtichi maal ta'e jettee kaatee fakaatee ofirraa biraa kutte. Hoggaan ifa ka'ee mana galu haadha mana isaa ta teessee yaaddoytu arge. Firaasha irra teessee mataa buustee teessi. Maal taate haadha mana kiyyaa jennaaniin namticha biyyoolee bishaan nuu fidu san ni beektaa jetteen. Namticha bishaan gizee hunda jarkaanaan mana kana nuu fidu tokko hin jiru. Yeroo kaa yeroo dhufe hundaahuu osoo ijaan nan laalle kanuma ka'ee kuta. Arra immoo jarkaana lafa kaa'eetuma dhufee harkaan na qabe jetteen. Boonoo irraa achi deem je'eetiin anis loleenii ka'ee ofirraa qaanfatee fiigaa kute. Akkamiin namtichi kun harkaan na qabuu danda'e? Takkaa ijaanuu na laalee hin beeku maaltu maal ta'e? An na ajaa'ibe namtichi baalageedha lakkaa jetteen jechuu. Jennaaniin namtichi qeensa fi cabseetuma ahaa use ofirraa. Bakka dubbiin irraa nattaate arke jee if deebi'ee. Bakka dubbiin irraa nattaate arke. Wa in ziddina zaada jeetuma. Yoo nifi nuti daballe inninis silaa numa dabala ture jedhe. Edaa nu irra hedduun keenya wahuma dalayne Rabbi jazaa nuu kafala. Kanaaf yoo ati obboleettii namaa akka hin taane godhuu yaadde, obboleettiin tee akka hin taane taati. Yoo ati haadha manaa namaa takkatti hamtuu yaadde, haadha manaa keetiis hamtuutti yaadama. Rabbiin wahuma ati facaafattes akka murattu si taasisa jechuudha. Kanaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya naamusa keenya naamusa mataa keenyaa eeggachuun naamusa maatii keenyaa eeguudha. Naamusa mataa keenyaa eeggachuun naamusa bultii teenyaa eeguudha. Naamusa ijoollee namaa eeguun naamusa ijoollee namaa eeguudha. Tanaaf inshaallah waan ifiin jaallattu obboleessaan jaaladhu. Rabbiin darajaa gurguddoo isiniif haa kennu hamtuu hunda Rabbi isin haa eewalu. Yoo ati bocola facaafatte bocoluma, yoo ati qamadii facaafatte qamadii, yoo ati boqqolloo facaafatte boqqolluma muratta. Yoo ati waan hin taane facaafattes wahuma hin taane muratta jechuudha. Rabbiin warra waan ta'u muratu nu haa taasisu. Galatooma ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.